Haala amma Facebook irra deemu jiru kana waan hedduu namatti dhagahamaati. Obboloowwan kiyya warra biyya alaatiif biyya keessa jirtan, ilmaan kiyya warra biyya alaatiif biyya keessa jirtan, warri social media irra teettanii jaalli qabsoo kan dirree dhaqee falmachaa jiru wareegama isarraa haasoftan, dura lubbuun bayuun guyyaa malee hin baatu. Lubbuun kulli nafsul daaqatul moot, guyyaa isii eeggatti. Guyyaa ofii eeggatti. Namni tana keessa bu'aa mataa ofii soqachuudhaaf yookaan siyaasaa mataa ofii geeggeeffachuudhaaf deemu, kaayuuf karoora qabdu san ittiin hin milkooftan. Jaal Kamaal Heebboon gaafa manaa bayu, gaafa qabsoo bilisummaa Oromoo lubbuu isatti murteessee bayu, kufeen kuffisaa jedhe. Gosaaf hin baane. Wanni isin beekuu qabdan, ani ilma gosaa jedhee hin baane, ani ilma gandaa jedhee hin baane, ani ilma kutaa jedhee hin baane. Gaafa inni bahu biyyee tiyyaaf biyya tiyya falmadha jedhee gaaratti gale. Isinii galee? Duuti gootaa kabajaa qabdi. Duuti gootaa kabajaa qabdi. Du'a hafuurtuu fi gantuu fi ganda warra ganda himatu itti qadaabbatuu miti. Yoo wareegames akka gootaa falmatee kuffisee kufe malee kaayoof akeeka birarratti hin wareegamne. Har'a gadi baatanii Kamaal shanettu ajjeese, Kamaal ilmaan ganda sanii ajjeese, Kamaal ilma gosa sanitti ajjeese sin jettan, qabsoon gosaa fi gandaan hin jirtu. Garuu wareegamni irraa hin oolu. Gaafa baate lubbuun gootaa guyyaa dhalatte, lubbuun ilma namaa guyyaa dhalatte duuti illee hin jirti. Har'a gadi baatanii Kamaal akka ilma gandaa, akka ilma gosaa yookaan akka ilma nama dhaaba siyaasaa biraa ammatee dhaaba waraana isaa akka itti amanu, kaayoof akeeka itti amanu inni itti gale san gochuun keessan bakkaan isin hin geettu. Sun beekaa, isinitti hima. Hedduu diddibaan nama hin gootu. Garuu wareegamni isaa wareegama gootaati. Wareegamni isaa wareegama gootaati. Wareegamni isaa bakka ilmi namaa itti wareegamutti wareegame. Bakka gandaatiif bakka gosatti hin wareegamne Kamaal. Warri gadi yaatanii waa'ee gandaa ooftan. Gari gariin miidiyaa kanarratti taa'ee waan inni Joohar waliin jiruuf wareegameedha. Yoo kaayoo kaafaa'otti amane gaaran bayu Kamaal. Yoo kaayoo kaafaa'otti waree amane gaara dhaqee qawween falmatu, taa'ee qalamaan akka warri falmatu falmata. Isinii galaa? Warri deebitanii Kamaal gosaan du'e jettan, yoo gosa taate ganda isaatiin bayu ijoollee gandaa walii guurratee akka gosaatiin qabsaawa hin qabsoofne Kamaal. Bakkeen inni itti qabsaawe Oromoof Oromiyaadha. Lafee fi dhiigni kiyyaaf lubbuun tiyya, fidaa'ii lubbuun tiyyaa Oromoof Oromiyaa haa baatu jedhe. Sii galee? Bakkeen inni itti wareegames bagaa kutaa biraa hin ta'in. Bagaa ganda biraa hin ta'in. Dhugaa walitti himna. Bakka inni itti wareegames bagaa ganda biraa hin ta'in. Silaa osoo bakka bira wareegame jaalli kun arda ololtuu fi gantuun bololtuu fi oduu guurtuun kijibduun gadi yaatee silaa waan kana caalu albaati. Dhugaa walitti himna. Jamaal Kamaal bakkeen inni itti wareegame ganda dhaloota isaati. Ganda Arsii keessaati. Gaalama keessa. Ka har'a gadi baatanii Kamaal akka nama gandaa gootan. Dhaabaa kijiba hedduu walii obsine. Dhaabaa kijiba hedduu walii callifne. Goobantoonni wal beeynas, wal beeynas, gaafa arraba taatu jira, gaafa faaruu taatu jira. Duuti gootaa akkaaf kabajaaf bakka qabdi. Gadi baatanii har'a isin jettan Kamaaliin shanettu ajjeese, Kamaaliin ABOtti ajjeese, ABO duraan beeyna, Islaama jibbiti. Hooggansa kutaa Islaamaa keessa, ganda Islaamaa keessa jaallan isaa ka Islaamaa wajjiinidha. Warri ganda gootan kana. Daddaayituun uummanni daddaaqu ka sammuun isaa establish hin taane ammoo dhaabaa waan haasoftan kana. Dhugaa walitti himna. Har'a gadi baatanii Kamaal Heebboo akkana, Kamaal Heebboo ABOtti ajjeese, Kamaal Heebboo akkanatti du'e, Kamaal Heebboo akkana ta'e, Kamaal Heebboon guyyaa gootaa wareegame yoo wareegame. Guyyaa goonni wareegamu wareegame. Manaa namni gadi baasee akka shunkurtii isan kattafne. Manaa namni gadi baasee osoo inni hatutti hin wareegamne. Sinii galaa osoo inni kadhatuu miti kan inni wareegame, osoo inni shahiida falmatee fidaa inti ya lubbuun tiyya haa baatu jedhu bahe. Gadi baatanii waa'ee gandaa, waa'ee gosaa yeroo ooftan, yeroo makam saalfattan isin. Yeroo makam guddattanii nu guddannee arda gosaaf ganda jalaa baane jettan. Warri qabsoo gandaa gootan, warri qabsoo gosaa gootan, warri qabsoo amantii gootan, gadi bayaa isinii keessan godhamee qabsoon amantii, qabsoon gandaatiif qabsoon gosaa yoo bakka isin ka geeftu. Maal yaaki? Wanni isin haasuftun gadi baatanii. Maa reeffa nama tokkotti taphattan? Maa wareegama jaalaa diqqeessitan? Wareegamni qaalii kafalame. Wareegama kafalamuu qabutu kafalame. Wanni isin gadi yaatanii bololtanii haasoftan maali? Hin waanyitanii? Gadi baatanii miidiyaa irratti qabsoo if hin godhina. Miidiyaa irratti qabsaawaa if hin godhina. Gadi bayaa akka dhiirti falmattu falmadha. Gadi bayaa akka dhiirti wareegamtuu wareegama. Mee gosumaanuu bakka gayaa gadi yaa'a gosaan falmadhaa mee yoo gosaan bakka geettanii. Maali? Wareegamni kun kaan caalaa? Ilmaan Oromoo kan gubataa jiru kun kaan caalaa? Namni lubbuu isaa ilmaan isaatiif, biyya isaatiif, haadha isaatiif, abbaa isaatii kenne kabajaa qaba, bakka qaba, jaalala qaba. Seenaafis sinii galee fuula rabbiitti illee kabajaa qaba. Warri asirra yaatanii miidiyaa yaatanii social miidiyaan heddummeeffachuun maal bu'aa qaba? Yoon har'a deemee Wallagga dhaqee wareegame, Wallagga na ajjeese. Yoon har'a Gujii keessa dhaqee Gujii keessa wareegame, Gujiin na ajjeese. Yoo an Boorana keessa dhaqee wareegame, Boorana na ajjeese. Maali kutaaf amantiidhaan yeroo kamirra dabartan isin? Especially wal beeynaan arraballee taati, faarullee taati. Hoogganaa fi qabsaawaa diqqeessuun gandatti deebisuun salphina keessan warri waa'ee gandaatiin nyaatan. Sinii galee hoogganaa fi miseensa dhaaba tokkoo diqqeessuudhaaf gadi hin bayinaa. Hin beeynaa bara. Nuti ilmaan akkanaatii bara. Kana beeynaa isin jala yaa'uu dinnee bara. Dantaa keessan qabsoo jala yaatanii dhiistanii. Sinii galee guyyaa dhiirri falmatu. Jiksee laala akka baalaa harcaasee lubbuun isaa qaalii baate malee osoo kadhatuu miti, osoo dahoo taa'uutii miti. Akka baalaa harcaasee bineensaaf diina. Kan isin har'a gadi baatanii lubbuu isaatiin qaraabbachuuf social miidiyaan heddummeeffachuuf isin gadi yaatan kun. Gosaaf hin wareegamne. Maa lubbuu jaala qaaliitti taphatan? Naggaadde waan biraatiin hin naggaddanii gadi baatanii. Jaala dirree du'eef ani hin booyu, hin gammada. Guyyaa isaa guyyaa gootaa, guyyaa dhiiraa du'e. Guyyaa keenyatti hin gahinee har'a geenne nuti. Madaa jaala nadhi nu jira, madaa jaal guutaman nu jira, madaa jaallan guyyaa gootaa wareegaman. Ka wareegame osoo hatuu miti, osoo kadhatuu miti. Osoo falmatu lubbuu isaa qaalii baate haana baatu jedhee. Nuu ka kijibaan asirra deeme gosaaf gandaaf amantiin wal qoodu. Dhaabaa waan haasoytan, waan haasoytan laalladhaa. Yaa naggaaddeen waan haasoftu argatte. Kanaan hin naggadinaa, lubbuu gootaatiin hin naggadinaa. Goota akka isaati ka dirra wareegamaa jiru. Waa'ee kanuma qofa isin ol baaftanii haasoftan. Jaalan bar lubbuun tiyyatee haa tiyyatee ooltee tiyya haa baatu walii jettee walii wannaa gooti. Isin ka isin as teettanii gandaaf gosa galchitan. Arrabfamtanii nama arrabsiistan. Ifii laagaa nama harka keettanii nama waa'ee dheettan. Dhaabbadhaa. Naggaaddee asirra gadi baatee kana haasoftu. Dhugaa wali himna. Hedduu walitti naggaaddanii, hedduu waa soqattanii. Soqadhaa bakka biraa garaa keessan guutachuudhaaf yoo jettan. Namni garaa ofii guutachuudhaaf ol dhaabbate bakka biraa naggadaa, akka biratti naggadaa. Lubbuu gootaatiin hin naggaadina. Goonni guyyaa bayu gosaaf hin baane, guyyaa bayu gaddaaf hin baane. Haadha abbaa isaatiin hin baane. Ilmaan Oromiyaa guutuuf Oromoof bahe malee, Oromiyaaf Oromoo bahe malee gandaaf gosaan hin baane kamaan. Warri har'a gadi baatanii ilma gosa nurraa du'e, ilma gosa kana godhe, gosummaadhaan mata faadha yoo gosti waa isinii gooti. Gadi baatanii isin gaafa mara kana naggaaddanii wareegamu guyyaa gootaa wareegame seenatu isa yaadata akka dhiiraa falmatee wareegame osoo kadhatu yookaan osoo hatu hin wareegamne. Gadi baatanii du'a qaalii du'a kabajaa hin diqqeessinaa. Nuu gadi bayaa nuu ibsa. Eenyu ibsa gaafattan? Eenyu ibsa isin haa kennu feetan? Ibsa eenyurraa feetan? Osoo adda kutaa bira wareegame silaa kana shira xaxxan warra shiraaf qophaa'e. Shira qabsoo qancarsuudhaaf warra qophaa'e isin. Qabsoon Oromoo daranuu lalisti, daranuu ililti, daranuu bareeddi. Dhugaa isinii hima. Warra qabsoo shira qabsoo xaxuudhaaf Feesbuukii baatanii haasoftan kun qabsoon Oromoo kana caalaa lalisti, kana caalaa bareeddi, kana caalaa lubbuun lubbuu gooti goota latee gadi ba'e. Warra garaaf gandaa osoo hin taane gooti goota ijaaree qaba. Gooti goota akka lubbuu isaa ka baate san dachaa kumaatamaan deebisu qaba. Gadi yaatanii kana haasoftan. Garuu wanni an galata Rabbii galfadhu. Silaa goobanaaf gantuun hattuu fi kijibduun osoo har'a kutaa bira du'ee ilmaan Oromoo wal nyaachisuuf qophoofti. Ilmaan Oromoo ka sammuun bilchaattuu miti, ka sammuun dadhabduu silaa wal nyaachiftan gadi yaatanii. Yaa ka sammuun dadhabduu gadi baatanii silaa wal nyaachiftan. Baga biyya isaatiif ganda isaa ka keessa dhalate lubbuun isaa qaalii wareegamte osoo falmatuu wareege. Sinii galee hooggansi isaa jalaa gubbaa ilmaan sikkoo mantooti keessan har'a kana haasoftan. Osoo har'a kutaa 11 Oromiyaa kutaa biratti wareegame bakka bira wareegame silaa xaxiinsa isin qabsoo tana xaxuuf deemtan Rabbiin tana beekaa isin jala miila dhorge. Rabbiin tana beekaa. Waan isin deemtaniif isin beeka Rabbiin hattuudhaan. Gadi baatanii fi keessanii waan badduu dalaydanii nama hin dubbisinaa laagaa nama harkan kaayinaa. Ani Ashaan Goobanaa nama naan jedhetu jira bari. Wallaaltee Wallagga jala deemta naan jedhanii. Wallaaltee Shanee jala deemte, Shaneen Islaama hin jaalattu naan jettanii. Ani arrii tana kan isin na baateen osoo ani abaa oodhaati. Dhaladhee guddadheeti qabsoo irratti. Guyyaa keessaa qabsootiin makamne. Warra makiinaan itti fidee miti. Yookaan warra Ameerikaa dhufee qabsoo waan isin taate barattee miti. Warra lubbuudhaaf siigalaa kennee goota biratti kan akka Jaal Guutamaa Hawaas. Siigalee jaalan nu biraa kufan ebelu ebelu jedhee himuu hin dandeenye. Kennee dheebuudhaaf ficcaan dhugee dharraa haftee qabsooti nuti. Warra karaa deemee hooy hooy qabsoon itti nu fiddee miti. Yaa warri garigariin Oromummaanuu warra ala kana barate jira dhugaa wal beena afaan Oromootiif aadaa Oromoo dhiisiiti ani Oromooyyuu warra Ameerikaa fi Awurooppii dhufee barate. Warra akkasiisantu har'a dhufee haasa'e. Baran qabsoo tana si keessa jiraaf sappoortii godha warra jedhu jira. Qabsoon gosaanii miti, gandaanii miti. Ilmaan Oromoo kumaatamaani. Kutaa 11 ilmaan Oromoo kan Oromummaan itti dhagaamtu rafanii hin bulan. Haadha Oromoo gudeedamaa jira. Haadha Oromoo qalamaa jira. Hayyuu Oromootti qalamaa jira. Hayyuu Oromootti hidhamaa jira. Kaan hidhaa baasanii kumaatamaan mana hidhan galchan. Intala Oromooti barte gudeedamaa jirtu. Itoophiyaa suphuu yoo barbaaddan maraa matarra kaayadhaa akka imaamaa. Impaayerri Roomaanuun kufee bara impaayera ka walolaa jiru malee nuti. Impaayera Itoophiyaan walolaa jirra malee nuti gandaanii miti. Warreen gargarii asii gadi baatanii Oromootu Oromoo ajjeesaa, Oromootu Oromoo akkana godhaa haasoytan. Oromoo miti ka Oromoo ajjeesu. Sirnichi ka Oromoo ajjeese. Sirnichi ka Oromoo sakkaale, sirnichi ka Oromoo dura dhaabbate. Oromoo Oromoo dura dhaabbattee miti yookaan Oromoo Oromoo falmatuu miti. Waan haasoftan laalladhaa, midaalaa nama haqqisiisa. Waan haasoftan laalladhaa, yeroo haasoftan. Waan dubbattan laalladhaa, midaalaa jedhaa. Waan argitan nama haasofsiisinaa. Yeroo waan tokko dubbattan midaalaa jedhaa. Gooti akka itti wareegame, bakka itti wareegame, maaliif akka wareegame isatu beeka. Goota waliin jirutu beeka. Seenaa isaatu faarsa. Dalagaa isatu boonsa. Sinii galee warra kaleessa qabsoo waliin godhaa turre ka diinatti galee osoo guyyaa takka alaabaa Itoophiyaa harkatti hin qaban reefni isaanii alaabaa Itoophiyaa itti maramtee galte. Sanii miti. Goonni gootummaadhaaf osoo falmatu osoo guyyaa takka waan deemeef hin sharafamne ka wareegame gootummaa isaa seenatu waggaa 100 yaadata. Oromiyaan bilisoomtee ilmaan Oromoo bilisa haa ta'aniif wareegame malee ilmaan Sikkoo Mandoo yookaan ilmaan Arsii haa wareegama haa bilisa ta'ame jedhee hin deemne. Kutaa 11 Oromoof cunqursamtoota Itoophiyaa keessa jiruuf wareegame. Kanaaf qabsoo namaa hin sharafinaa, ittiin naggaadinaa. Please daldaladhaa yoo daldalachuu barbaaddan. Mirga qabdan daldalachuu. Waan biraa irratti naggaadaa naggaadee ta'a. Yoon narra Walloo dhaqee kufe Walloo na ajjeese, yoo Wallagga dhaqee kufe Wallagga na ajjeese, yoo Shawaa dhaqee kufe Shawaa na ajjeese. No. Kana ajjeese sirnicha na dura dhaabbate sani malee gandaa miti. Yaa arda gadi baatanii kana haasawuun keessan diqqeenna keessan yeroo kam guddatanii an Rabbiin haa beeku. Rabbiin haa beeku. Warra gadi jira gadi bee bar an shira kana beekaa galee. Wal beenaa bar Mahamad Kadiir faa kan ifiin jedhu. Ka dubartii Sucuudii shilingii isiin dalagatu gad dhaabatee akka itti nyaatu dhabe. Ana Aashaa Goobanaa na dubbisee mana mootummaa gubaa jiraatti kootu $2,000 naa erginaa hin jedhe. Hattuu tanniin ka maqaa namaatiin qadaabbattu. Yaa sareen maqaa namaatiin qadaabbattu tana nurraa dhaaban. Gooti wareegame nan boochisullee nan aarsullee. I am so proud. Itti gammada lubbuu isaa lafee isaa osoo hin sharafin. Anin har'a dubbadhu meebi feetu bor sharafamuu mala. Anin har'a Oromoo fi Oromiyaa jedhee falmu kun bor meebi jijjiiramuu mala ilma namaati. Kan jijjiiramne Rabbii tokkicha. Garuu goonni tokko ba'aa saba isaa ka baadhate san kaayoo fi akeeka itti bahe san osoo hin sharafin goota wareegameef gootittiin wareegame. I am so happy isaaniif. Because lafee fi dhiiga isaanii duraan Oromoof Oromiyaa kennan. Nan boochitu. Wanni na boochu warra seenaa namaa xureessuuf diida kana gayyaa'u, warra seenaa namaa sharafuuf diida kana gayyaa'u, warra namaaf nama waliin naquuf diida kana gadi yaa'u. Takka ama ganama kana teettee sobbi tokko maanti ganama kana gadi seentee ilmaan Sikkoo Mandoo waan isaan Islaama ta'aniif waan isaan Islaama ta'aniif ajjeesan jette. Islaamummaa eenyu na dhorge? Warra 1992 irraa kaasee haga 1997 guyyaa tokko osoo sujuuda namni tokko lafa bu'uu hin dandeettu naan jedheen akka fedhe salaatee akka fedhe jiraadhe gadi ba'e. Warri waliin baane ka diida kana jiru jira. Kan gaafa qabsootti dabalaman ifii isaanii osoo sakkaran dhufanii sidii galaa ifii isaanii osoo hatan dhufanii gaafa dirree qabsoo dhufan. Gaafa bilisoomne salaan amma salaanni nutti waajibaa miti, soomni nutti waajibaa miti, warra jedhe wal beenaas keessa jira, siyaatilii waliin keessa jira. Irra diddibaa nama hin gootu nama. Warra ifi akka fedhe qabsoo sharafee, akka fedhe ta'ee, akka fedhe kaan ta'ee, akka fedhe kaan shamiza kaan godhatuu miti. Goonni wareegamu akka gootaa falmateeti. Goonni wareegamu, gootittiin wareegamtu akka gootummaa isii falmatee diina dura dhaabbattee harcaafteeti. Wanni har'a gadi yaatanii gaafa kaan hidhanii bar summii obaasanii, eenyu isaan summii obaase? Summii teessanii fi dhugaa. Because summii teessantu gootowwan naqamuu dadhabe gandaaf gosaan. Summii isin facaastan san goonni gurra irraa cufatee ija irraa cufate. Bullshit alaga yaatanii naggaadeen ta'ina. Nuu hima. Eenyutti isin haa himan feetan? Eenyurraa akka dhageettan feetan? Maal akka isinii himan feetan? Gadi yaatanii ka wareegame maaliif akka wareegame, eenyu akka ajjeese, maaliif akka du'e, eessatti akka awwaalame. Investigation eenyuuti? Ati qorataa eenyuuti? Eenyu ka qorattu? Who you are yeroo ati investigation waa godha jettee gadi baatu? Eenyu investigation gootu? Mataa keessan investigation godhaa, warri waa investigation goona jettan. If qoradhaa, isii ifii keessan maal irra jirraadha? Maal dalagu jirraadha? Maaltu nurraa eegamaan? Wanni nurraa eegamu maali? Wanni nuti dubbachuu qabnu maali? Wanni nu jechuu qabnu maali? Faana kiyya eessa dheeba, eessa dhaabaaf, dubbiin kiyya eessa baatii ilaala. Gadi baatanii waan argitan hin haasa'ina. Gadi baatanii waan argitan hin dubbatina. Ani dantaa mataa kiyyaa gayuudhaaf yoon haajaa qabaadhe akka fedhetti hin dalagadheen jiraadha, garuu namaan hin naggadu. I don't need, akka siin naggadullee hin barbaadu, akka ka biraa naggadullee hin fedhu, akka isiin naggadullee hin fedhu, akka kaan hin naggadullee hin fedhu. Warra ammaan kana gadi baatanii waan inni islaama ta'eef, waan inni akkas ta'e, waan inni siikoo mandoo ta'eef, waan inni Arsii ta'eef, arsoomaaf namni nama qabsoodhaaf dura dhaabbatu hin jiru. Lafa Arsii wareegame, lafa siikoo mandoo wareegame, kamaal yoo wareegamellee sinii galee, waan Arsii ta'eef ilmaan Arsii biratti wareegame. Kamaal kan wallole sirna impaayera Itoophiyaati malee gandaanii miti. Ka inni falmatus impaayera Itoophiyaati malee ka biraatii miti. Gadi yaatanii akka argitan baq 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 jettanii haasa'anii akka lukku. Laallachaa madaalaa yeroo waa jettan. Waan jettan laalladhaa, maaltu afaan wanni asii ba'u kun duri afaan akka fedhe haasa'ee dabra, amma hin dabru. Mee ilaalaa Feesbuukii keessan, waggaa 10n dura waan isin dabarsitan guyyaa takka isin after 10 years jedhee isinii dhufu. 2 years. Remind isin godhe, isin yaadachiisa waan isin kalee jettan yoo ka waa irraa barattanii. Ilmi namaa yeroo waa dubbatu, yeroo waa dalagu, maal dalagaa, yeroo waa dubbatu maal dubbadhaa laalladhaa. Kanaaf galatooma haasawa keessaniif mara keessan wal argine. Namicha shoonkaa nyaatettu maal jedhe? Namni hudduu fi haga beeku shoonkaa nyaatu jedhan. Waan isin haasoftan afaan keessanii bayu laalaa. Islaamummaan Itoophiyaan guutuu islaamni keessa jira, kutaa Itoophiyaan guutuu islaama qabdi. Gosti islaama hin qabne hin jiru, gandi islaama hin qabne hin jiru. Namni kutaadhaan wal dala dhaabate hin jiru, namni kutaadhaan wal falmu hin jiru. Impaayera Itoophiyaaf